بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. إن شاء الله kuni barnoota keenya kitaaba leenjii qubee sifaa makrajaa wajjin qara'aa turre boqonnaa tokkoffaa finnee kun immoo boqonnaa isaa isa lammaffaa. Boqonnaa tokkoffaa keessatti wanni qaraane sifa akkasuma makraja akkasuma waamama isaati. Sifti qubeedhaa qubeen sifti inni qabu sifa 18 jenne, sifa laazima sifa 18. Sifa 18n san yeroo sifa qaraanuu sifti kun hamsii jira, rakaawaa jira, shiddaa jira, isticlaa jira, istifaala jira, rakaawaa jira, bayniyyaa jira, istixaala hunda isaatu jira. Sifti kun immoo leenjii irratti gaggeessuu barbaachisa tokko tokkotti. Amma boqonnaa tokkoffaa keessatti makhraja yeroo qaraanu makhraja sanarratti leenjii qaraane. Sifarratti baay'inaanii miti. Amma immoo boqonnaa lammaffaa kana keessatti kan nuti barannu leenjii sifa isaa irratti bareechinee leenji'uudha. At-tadriibu kuni leenjii alaa taxbiiq sirreeffatuu ba'di sifaati al-xuruuf garii sifaatawwan qubeedhaa sirreeffatuu. Alaa taxbiiq jechuun bareechinee eeggatuu, hojiirra oolchuu, tolfatuu, sirreeffatuu ba'di sifaati al-xuruuf garii sifawwan qubeedhaa sirreeffatuu, tolfatuu irratti leenjii hanga tokko. At-tadriibu kuni leenjiidha. Alaa nutqi dubbatuu irratti al-xuruufi al-mahmuusa qubeelee sifa hamsii qaban irratti leenjii jechuun. Qubeen sifa hamsii qaban qubee 10. Fahathahu shakhsun sakat warreen jedhaman qubee sifa hamsii qaban sanarratti jechuun. Hayyee kanaaf qubee sifa hamsii qaban bareechinee hamsii isaa mul'isuu jechuun. Khawuf yeroo jennu faarratti faadha as keessatti faa bareechinee khawuf af sagalee kana ni gartanii miti hafuura qaba. Khawuf khawuf ilayk ilayk hamsii shiddaa wal qabata bakki kun. Kaaf sifa shiddaas ni qaba, hamsiis ni qaba. Ilayk bayt bayt sagaleen kun bahuu qaba. Hadiis hadiis aftaroo fa ta asitti aftaroo aftaroo akbar akbar kaaf akbar yatsluun yats ta hamsii qabaachuu qaba. Yats yasnuun fahum fahum nakiir nakiir tubeduun tubeduun as keessaa eenyu taadha kan barbaanne tu tu sagaleen bahuu qaba afurri tube tu malee tubeduun miti tu thamana tha afurri kun bahuu qaba thamana aloof. التدريب لينجي على نطق الحروف الرخوة. Qubee sifa rakhaawaa qaban irratti dubbatuu irratti, qubee sifa rakhaawaa qaban dubbatuu irratti leenjii. Qubeen sifa rakhaawaa qaban qubee meeqa jedhe? Qubee 16. Yunfakh, yunfakh, kha, haniidh, haniidh, dhaal, sifa rakhawaat. Kalfaraash, kalfaraash, shiin, ghaliidh, ghaliidh, yakhluqa, yakhluqa. Isaan keessaa warri rakhaawaan kan sagaleen dheeratu kun yakhluqa, bi'idhn, bi'idhn, rushdaa, rushdaa, tuzhiruun, tuzhiruun, alkhiyara, alkhiyara, dhalikum, dhaa laaffisnee, dhalikum, shuhadaa, tadaaharuun, tadaaharuun. Ayyee, mee ol. Kana fakkaata ayyee gahaa kanuma lamaan sirreeffadha. Bareechaati sirritti hamsii fi rakhaawaa bareechitanii irratti leenji'utu barbaachisaadha. صلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.